Ammaan tana du'aa Oromoon duutee jirtu kana, Wallagga keessa kan dhumee jiru gartee uummata Oromooti du'ee jira. Silaa gartee isaan taatee dila galgalaa'uun bulanii, iyyaa bulanii, iyyaa oolanii, iyyaa oolanii, iyyaa oolanii, iyyaa oolanii, iyyaa oolanii. Har'a Oromoon namni 100 ol du'ee, Oromoo waa takka gartee wal cinaa dhaabbattee ajjechaa tana gartee dubbachuu dadhabuun kun gartee tuffii isinilleen ifii qabdanii, tuffii gartee namni biraalleen isinii qaburra kaa'ee du'atee san saammachaa jiran. Du'atee sanarraan tana gartee tuutaraa fi bakka cufarratti illee gartee dubbachaa jiraniin. Du'a tana gartee hawaasni kun of kabachisiisu, hawaasaaf kabachiisan. Gartee kabajaa fi godhu hawaasaaf kabachiisan, waan biraatii miti. Ajjechaa nurraa haa dhaabbattu, wal cinaa dhaabbatanii maal jechuudha dabdasaa hawaasni keenya kun. Barqaanyi daabar. Namni lubbuun 100 sinirraa duute, hawaasa Oromoo irraa lubbuun 100 duute, hawaasni isaa akka jirutti gartee kaan sodaa isaaniitiif baqatee biyya sanirraa, lafa sanirraa fiigee deemee irraa deemee, isin afaan qabatanii taa'uun warra dhaabbataan du'e, warra hawaasa keenya kana. Hawaasni keenya kun ammarraa tana du'atee sanii gartee isin harkaa fudhatanii jiran. Iyyutu hin jirtan gaa, wal faana dhaabbachuutti waan hin jirreef gartee hawaasni keenya ifii isaatiif du'ee, habiraa gartee hojjeessanii, warri gartee itti milkaa'ee jiruun, warri gartee itti milkii qabuun, warri itti gartee itti milkaa'ee kan jiruun kun gartee Oromoon hojjeessee, Oromoon lafa isaaniirraa nu kaasee, gartee Oromootu gartee lafa teenya bikka jiraachuu jirurraa nu kaasee, nu buqqaasee, akkana nu godhaa jira, akkas nu godhaa jira, akkas nu godhaa jira yaanii dubbachaa jiran. Maaliif wal cinaa dhaabbannee dubbachuu dadhabneen? Maaltu wal cinaa dhaabee dubbisuu dadhabe? Hawaasa keenya barka du'aa jiru. Lammii keenya barka du'aa jiru. Oromoodhaa barka du'aa jiru. Arra du'atee gartee namni sirraa fudhatee, du'a san akka ati isaan ajjeeste, ati badii abbaa badii si godhaniiti, isaan gartee du'a san isiniin hojjeesse jedhanii reefka keenyaanillee kumaara taphachaa jiranii. Kana isin teessanii miidiyaa kana gubbaarra jiraatanii, hayyuun keenyas beekaan keenyas gartee dubbach kan isin ganis kan dubbanne, kan gartee kanarraa ajandaan goone, teessanii kana waliin laaluun tun Oromoo maali? Warra dhaabbataa wal ajjeesuun maaliif bu'aan isaanii? Dhiiroo generation kana maal dabarsuu deemnaa nuti warri miidiyaa kana gubbaa jiru? Mee uummata gartee warra nu booda dhufaa jiru kana, ijoollee gartee even eegaa Caaluun du'ee booda gartee rabbi rabsi isaa amaaruu fi Oromummaan akkanatti ala kanatti gartee build taatee jirtu kan maal dabarsaa jirtaniif? Isin bar nama biraatillee bar mooraalii cabsaa akka jirtanii beektanii. Oromoo yoo unity siitii wal cinaan dhaabbatin, Oromoo yoo wal cinaan dhaabbatin dhaabbatan, du'atan ofirraa dhorkisiisuu dandeessan. Arra OPDOn tuffii teessaniifu nam takka gabbahee nama kanaa du'e jee nam tokko illee maqaa isin dhaheen jiru. Akkasii akkasin tuffatan, akkasii beekan. Maaliif unityn qabdan kaa? Wal cina dhaabbachuun beektan kaa? Garee wal baaftaniititti gartee garee bira dhaabbattaniititti gartee iyyaa taa'u jirtanii, kaanis afaan baratee xaljee taa'ee akka baratee ilaalu jiran. Kanaaf gartee OPDO leen tuffii teessaniif nam takka illee warri mirga ilma namaa kasilaa garee Amaarri ajjeefame afaan bananii, afaan bananii, afaan bananii, afaan bananii, miidiyaan kun gurra nu dhukkubsu gartee takka gabbaatee nama moo saree itti isin hin dubbatin, saree du'e moo nama du'e jenneen. Arra citizen biyya sanii du'een, arra citizen biyya sanii gartee faannoon Amaaraa gartee ECN gartee waliin deemanii faannoon Amaaraa ajjeesten, faannoo Amaaraa san tajjeesse. Arra lubbuun takka tasaanii duute. Wal cinaa gabbaanii Shimallis sana kaanii fi cufti isaanii gartee huccuu gurraattii uffatanii wal cinaa gattaanii maglacaa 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 jechaa oolanii kaleelee dubbadheetiin jiran. Arra mee nam takka namnummaan gabbee isin dubbatu ni jira. Mee namnummaan isin bulchu, namtummaan namtichummaan gartee kililii teessan isin bulchu, nu bulcheettanii isin dhabdattanii, isin gartee gabbahee lubbuu shimbirroo du'e, lubbuu shimbirroo tana gartee heeraa fi seeraaf dhiyeessinaa jaanii namni isinii dubbate ni jira. Maaliif isiniituuf tuffachisiisan? Isiniitu gartee hambaa jala gartee gartee waan fakkaate jala gartee gaggabdanii galee yaatanii gartee isiniitu fajjeessan. Irraa abbootii gadaallee du'aa jiran. Lafa san keessatti abbootii gadaa miskiina, manguddoo, ijoollee xixiqqoo fi manguddoo gurguddoodhaatu rashananiin, ijoollee warri faanoodha san dhiira akka teessanii karashadheen. Dhiira akka teessanii gartee kan ficcisiisan. Arra kana wal cinaa dhaabbattee kana wal cinaa lallabuu dadhabuun keessan gartee rakkina hawaasa keenyaati. Silaa isaan taate miidiyaan addunyaa kun hin hafuu sin jeeban. Halkan kun gartee namtichummaan gartee mirga ilma namaa warri jaanii san gartee galgala halkan halkan guutuu gartee irraa katabaa bulee Kamaal ibni gara fankaan dhiisanii wixxirisa godhanii biddeena isaa dhaba. Tanaafuu gartee gabbee afaan banan. Shimallis Abdiisaa silaa maal godhani beektaa? Biddeena isaa dhabaniinis gartee natti afaan bananii, afaan isaanii bal'aa san gartee waan sodaataniif fi gabbahee gartee gadda akkanaa nurra gahee jira. Gaddi akkanaa kun akkatti hin deebine, heeraa fi seera qabsiifnaa, jinni goonaa, maarree goonaa jaan. Laalgaa san waan sodaataniif akkasii afaan banan gabbaanii. Aara namnummaan tokko bee OPDO irraa peejii isaanii gubbaarratti kakatame deemaa, share godha deemaa, jala deemaati laalaati. Namuma gadda kanallee saree du'e moo namaa du'e? Aara lubbuun teessan akka gartee saree hanqattu kan godhe hawaasa keenya kan miidiyaa kana gubbaa jiru. Hawaasa keenya kan Oromooti. Silaarra isaan taate duruu hiriira cufa yaaman. Gartee hiriirratti baana jaan lallabaa isaanii waan sodaataniif gartee gabbahanii gadda kun gadda badaan dura deeme, gadda kana hedduu gaddina, jinni gaddina jaanii sila afaan 100 banaan gayaa gabbaanii. Maaliif hawaasni keenya xawalwaallee waan taateef. Xawalwaallee waan taateef, bikka takka waan hin teenyeef, gartee akka gabatee bishaan irra olii gadi waan fiigaa ooltaniif, gartee waan jala fiidaniif waan dhiisanis hin beektanii. Tanaaf gartee har'a duuti teessan irraa tana kabajaa dhabdee, miskiina saniifillee gartee wal cinaa dhaabbachuu dadhabdanii, gartee namni sanillee har'a lafa isaarraa illee har'a kana karaa fakkaannet, bikka fakkaannet, gartee uummanni san wanni isaa barbaadan dachii irraa kaasu. Dachii san gartee lafa albuudaati. Dachii san gartee lafa qabeenya qabdu, qabeenya Oromoo qabdu, qabeenya sanirraa kaasuu waan barbaadaniif, laga Abbayyaa waan dhiyaatuuf, karaa san gartee irraa xaraguu waan barbaadaniif, gartee isaan kaanis gartee wayii maalirra kaatan? Wanni isaan irra kaatan maaltu jira? Irraa xaraganii gartee laga Abbayyaa san irratti achi bahanii waliin gartee waliin diriifatanii lafa albuudaa fudhachuu waan barbaadaniif, miskiina gartee gabaree waa takka keessa hin jirre, immoo humna hin qabne gartee ficcisiisaa jiranii. Ka ficcisiisaa san jiran saniifuu sagalee ta'uu dadhabdan isin. Miidiyaa kana gubbaa jirtan. Aana kalee fi dheengadda kana cufa laaluun tureen. Gartee asirraa maal jechuudhaan isaan nama miidiyaa kana gubbaarraa gartee Amaaraa du'ee, Amaara buqqaasanii, Amaara qaraa du'ee, hanqasii du'e. Lakkoofsa nuti achirra keenya saniini isaan kasaanii deebatanii Amaaraa dhumaa jira, Amaaraa dhumaa jira jaanii du'a teenya irraan tana waakkachaa jiranii. Du'a teenya fudhataa jiranii. Mee OPDOn takka mee ta gartee peejii isii irra katabde takka mee deemaa post godhaa fi darigala maxxansaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee takka deemaa naa maxxansaa, mee agarsiisan takka nama moo saree isin jechuutti hin jirtuun. Maaliif hawaasa keenya kanaatu hawaasa du'a? Hawaasa kanaa hawaasa falmachuu dadhabe. Hawaasa kanaa wal cinaa dhaabbachuu dadhabe. Hawaasa kanaatu akka gabateetti akkan akka bishaanii olii gad fiigaa jira. Tanaaf gartee du'aan keenya arraan tana reefki keenya gartee isaan gartee reefki keenyaan isaan dalagachaa jiran, naggadaa jiran. Arra du'a teenya nu waakkachaa jiran. Du'a teenya gartee warri hasaa godhatee afaan banaa jiruun qubattoota rorra Mililik. Deemaa laalaa tuutararra. Oromoon nu fixe, Oromoon nu buqqaase, Oromoo akkana nu godhe, Oromoo akkas nu godhe jedhaniiti afaan banaa jiran. Badii ati hin dalaginitti, badii hawaasni keenya dalagin irratti har'a gartee ati abbaa badii si godhaniiti isaan nu duunee maarree taanee jinni taanee jedhanii afaan banaa jiran. Hiriira baanaa jechuun jiran, amma Waashingtanii baanaa jechuun jiran. Si galee maaltu kana cufa fideen? Siitutu gabbahee hin falmanne. Siitu gabbahee gartee hawaasa kee bira dhaabbanne. Siitu gaddi kun gadda kiyyaa, gaddi kun akkami akkana ta'eete wixxiir gootee lubbuu qabdee isaan rarraastee isaan hin qabneen. Tanaaf gartee irraan tana gartee isaan itti milkaawaan, isaan gartee milkiitti qabanii. Tanaaf gartee irraan tana awwaal duuti tan kee kabajaa sii dhabde. OPDUmaan isin bulchitu, OPDUmaan gartee isin OPDOdha, gartee maareedha maareedha, bulchiinsa keenya maare maare jettanii isa gartee isin waakkateeni, gartee nama moo sareetti isin saamnen. Arra sareenutu arra kabajaa Oromoo irra qabdi. Kanaaf godhe eenyu? Hawaasa keenya xawalwaallee ka bikata kan teenye, ka gartee akka gabatee warra fiigaa oolu kanaatitu if godheef xiqqeesseen. Generation kana garuu ammoo saayikoloojii isaanii akka effect gootan akkasii beekan. Namni akkasii effect godheseen ummata keenya. Wanni kabajaa isinii dhabdeef OPDOn gartee tana kan OPDO warri tana kan yaatuun gartee warri faayidaa hin qabne, warri takkaa maallaqa hin agarre, warri takkaa gartee huccuun harkin, warri gartee waa takka illee takkaa hin harkin, amma aangoora kan dhufe kun gartee wanni kana kabajaa isinii hanqateef isinii kabajaa fi hanqisan. Silaa kaatanii galaaf gubbaa kuttanii, silaa kaatanii wixxirisaan gootanii, silaa kaatanii hiriira irra yaamtanii, laal gabbahaniiti gaddaan nu dhageeffame, gadda kana gartee maarri taana jinni taana yaani silaa afaan bananii arra sanjii kabajaa isinii qaban. Kabajaa mee nam takka namnummaan gabbee warri mirga ilma namaa kajaasan, gartee warri mirga ilma namaa kajaasan maa gabbahee akka mirgi ilma namaatiif kan dhaabbatu san, gartee yoo mootummaa bira dhaabbachuu jira, mootummaan balleessus nama balleessan, gartee maaliif gartee heeraa fi seeraan lubbuu akkanaa takkaa citizen biyya saniiti, gartee warra Itoophiyaa hidhaa uummanni kuni miskiinni kun maa dhumaa jee maa gabbaheen dubbatin, maa gabbaheen dubbatin? Kana waxxar godhuu dadhabdanii barsiin akka na gubu wallahi. Lubbuun namaa akkamitti kaartoon hanqatte isin biratti? Akkamiin lubbuun namaa kaartoon hanqatte? Akkamiin namni yuunitiidhaan wacina dhaabbate lubbuu teetiif maa falmanne? Haadha teetiif moo, abbaa keetiif moo, miskiina hiyyeessaaf moo? Arra abbootiin gadaati du'e. Abbootiin gadaa sun akkamii afaan qabatanii akkamitti teessan? Akkamitti teessan abbootiin gadaa ta biyya keessa jirtu? Abbootiin gadaa ta achirra shanamtisan akkamitti teessan? Manguddoo moo? Manguddoo koo teessanii hawaasa akka keessa hin jirre. Uummanni ammaan tana dhumaa jiru kun cufti, warra amma dhumaa jiru kun cufti isaaniitu gabareedhaa fi miskiinotaa fi dullootaa fi ijoollee xixiqqoodha. Ijoollee loon tiisuufillee kanillee ajjeesan. Ijoollee waa takka hin beekne toloon tiisu, toloon eeydu sanillee ajjeesaniin. Maaliif ajjeesan? Arra gartee tuffii Oromoo qabaniif fi ijoolleen teessanillee isin jala tuffatamaa jirtiin. Suni ka godhe hawaasa keenya bal'aaf godhe jiraan. Silaa kaatee wal cinaa dhaabbattee, gartee miidiyaa kana gubbattis waxxartee qabdeeni, lafattis waxxartee qabdeeni, gartee yoo kaatee hiriiraas tibaanettanii dubbattanii, gartee wanni tun gartee gaddaan nu dhaggeeffame jedhan. Arra silaa kasaanii taate addunyaa tun guutuun gartee iyyaa ooltiin. Arra du'a teessan waakkachaa jiran. Du'a teessan Oromoon nu jeessa isin jechaa jiran. Deemaa tuutura laa dhaqaa laalaan. Peejii isaanii irra deemaa laalaan. Deemaa waan isin hin jaan dhaggeeffadhaame. Oromoon nu jeesse, lafarraa nu buqqaase, nama lubbuun qanaa du'e jedhanii taasawaa jiran. Welcome, obboleessa kiyya qaalii. Nu jeesse jedhanii dubbachaa jiran. Arra du'a teessan waakkatan. Du'a teessa waakkatanii isin Oromoon nama jiru. Nama jiru dhiiroo. Ni jirra maaliif hin jettan? Miskiina kana mee maaliif sagaleen taaneef maa bira hin dhaabbanne? Akkamitti du'a teessa dhiirti qixxeessanii isin waakkatti? Ka isaan hin du'in du'a isin duutaniin du'a nuti duuneen akkamitti duuti teenya waakkatamti? Du'a teenyaan waakkatamaa jira. Arre namtichi bulchiinsa magaalaa Oromiyaa kan jaarsan gartee gabbee tuffii teessaniif, tuffii uummata Oromootiif magaalaa kan hin eeban. Ni komannaa gartee waan akkana ta'e kana gadda nurra dhufe kana gartee nama akkana godhe heeraaf dhiyeessina isin hin jenne bar. Heeraa jira biyya san keessa, cuftinu corruption isinitti himeetiin jira. Gartee namtichummaa silaa bulchiinsa magaalaa lafa Oromiyaa kan jedhamu san gartee gaddaa minisoo gaddaa gartee nurra deeme, gadda nurra deeme kana ni balaaleffannaa gabbee isin hin jee tuffii hawaasa kanaa qaban. Tuffii hawaasa kanaati. Kabajaa hawaasa kanaa waan hin qabneefi gadda isaanirra deeman lubbuu nama 100 ol baate Oromoon akkami baate, akkami bubbaatanii, akkami galtan, akkami raftee kaatan, ammi akkamuma raftanii kaatan? Isin dhiirummaa qabdanii? Oromoon dhiirummaan qabdan. Duraanuu nama du'ee bichaa farfachuu beektan. Nama jiruuf kabajaan qabdaniif. Osoo nama jiruuf kabajaa qabaatan taate lubbuu nama du'ee san gartee lubbuu nama du'ee saniif sagalee taatee bira dhaabbattaniif gizee du'an abaluu nurraa du'ee jinni nurraa du'ee jinni faraada sanuu kijiba. Silaa onnee qabaatanii dhiiga sanuu ni baafattan. Baafachuu dhabinsa keessaniif lubbuun 100 duute. Ara lubbuu 100 lubbuu shimbirroo hanqattee jirti. San fafa keessanii guddaan beeka, fafa gartee nuti akka hawaasaa qabnurraa. Kun akkamitti irra leefki keenya akkamii waakkatama? Arra reefki keenya waakkatamaa jira bar. Oromoon nu jeese, Oromoon nu buqqaase, Oromoo akkas nu godhe, Oromoo nu rashane jaaniiti isin himachaa jiran. Deemaa ilaalaa, miidiyaa kanattis jirtan isin. Eessa warra jirtan, eessarra obbaa galtan? Waan biraatii miti bar. Namni akkamiin sagalee saba isaatiif, abbootii isaatiif, haadha isaatiif, lammii isaatiif akkamiin namni sagalee ta'uu dadhabeef? Akkami gartee ajjechaa keenya, du'a keenya akkami nu waakkatan? Du'a teenya waakkachaa jiran bar. Ka du'aa jiru bar ilma Oromoo du'aa jira. Ka du'aa jiru bar haadha Oromoo du'aa jira. Abbootii Oromoo du'aa jira bar. Akkami kana waakkachuu dadhabdan? Akkami kana wal cina dhaabbachuu dadhabdan? Akkami lubbuun Oromoo tun takka akkami kabajaa dhabde? Saree irra hanqa sareetu irra kabajaa qaban. Saree irra Oromoo irra kabajaa qaban. Kayif godhe hawaasa keenya bal'aadha. Kayif godhe gartee lammii teenya uummata Oromooti. Gartee uummanni isa miskiina waa takka qaban. Diyaaspooraan maal abbaa keetti dalagaa jirta? Warri diyaaspooraadha. Maqaaf diyaaspooraa malee maal godhaa jirtan? Isin warra dhaabbataan du'e, warri diyaaspooraati communityn cuftuu gartee isin warra dhaabbataan du'e lubbuu nama 100 du'e bara. Lubbuu nama 100 bar, lubbuu shimbirrootii miti bara. Arra kabiraa silaa taate mi'ee isaafuu gabbaatanii silaa dubbataniin arra lubbuu nama 100 akkamii sagaleedha ta'uu dhabdaniif? Lubbuu nama 100 akkamii kaartoon hanqatti? Lafa sii irratti, handhuura sii irratti lubbuun Oromoo kaartoon hanqattee jirtiin. Takka gabbihee namnummaan gartee gaddi kun nu dhaggeeffamallee jee namni kabajaallee isin godhan jiru. Maaliif si kabajaa hin qabne kaa? Xawalwaallee bika cufa fiigaa ooltani. Tanaaf gartee kabajaan isin hanqattee arra lubbuun nama 100 gartee du'atee san saammatanii Oromoon nu fixe, Oromoon nu jeese, Oromoo akkas nu godhe, Oromoo akkas nu godhe jedhanii hiriira bahuudhaaf wayyaamaa jiran. Gurra sin caalaa turanii yoo dhageessanii eenyutu akka dubbannu baruu dhibdee bara. Namni gartee miidiyaa kana gubbaarraa warri gartee activistii kagalchees hawaasa keenya. Hawaasa keenya gartee activistii as gubbaarraa gartee warra sagalee sabaa ta'uu danda'u galchi warri galchees hawaasa keenya galchee jiran. Gartee activistiin cuftinis gabbaa haatii sagalee saba keenyaa ta'uu irratti gartee isin cuftinu gartee participate ta'uu duraanis sagalee sabaati gartee bu'aa irraa harkattaniiti miidiyaa gubbaa kan dubbatan sagalee voice for voiceless ta'uuf dubbattaniin. Kanaafuu gabbaa gartee activistiin cuftinu gartee gabbaa haatiiti sagalee saba keessanii ta'u. Nama 100 du'e lubbuu sanarra namni kabajaa dhabdee jirti. Du'a teenya waakkachaa jiran. Du'a tana gartee dhaabbattee akka namaatti, akka humanity nama qabutti dhaabbattee gartee falmachuun akka activistiitti gartee isin gubbaa jira. Isinillee gabbaatanii gartee sagalee saba keessanii ta'uudhaaf gartee warri communitytis gabbaaftanii gartee uummata kana gartee gabbaaftanii takkaanus feetanii akka feetan gootanii sagalee saba kanaaf ta'uu irratti. Gartee abbootiin gadaa warri gabbaatanii irraa arraan tana gartee magalacaa kan gartee isinillee tuuleetillee taatu gartee ammallee gartee continue ta'uu qabu. Warri gartee abbootiin amantiidha. Warri gabbaatanii dubbata warra Islaamaa isin nagarrama dura isin. Warri gartee amantii gartee Ortodoksiitiif kun warri gabbaatanii magalacaa kan gartee ni balaaleffannaa du'a tana gartee namni harki nagayaa gartee haaseeneen ulaalamuu ka'eettan san gartee galatoomaadha, ammallee keep it up. Kanallee ammallee itti fufaadhaan gartee bira dhaabbattanii gartee lubbuu saba keenya nama hafeef gartee waastinnaan qabdu Oromoon. Arra Oromoon waastinnaan qabdu keessaafuu kan gar namni border gubbaa jiru waastinnaa habbata kallee qabu. Kan achii ka'uu baatus booda Hararge gabbuuti, quba qabaadha. Booda karaa Arsiitti isin gabbuuti. Gartee warri gartee naannoo warra jirtan, warri gartee xarafarra jirtan gartee isinirraan ooltuun kaatee yoo dantaateeti jettee wal cinaan dhaabbatiin sagalee waliin ta'in kaartoona hanqattee jirtan. Hawaasa keenya kan isin ajjeesaa jiru, dargaggeessa keenya kan gartee sagalee sabaa ta'uu dadhabe, kan diyaasporaatis qabi, kan miidiyaa kana gubbaa jirus qabi.